Qaamni seera qabeessa ta'e tokko kan inni ijaaramu callisee miti. Seera biratti mirga namummaa nam-tolchee yookaan artificial personality gaafa argatu akka qaama of danda'aa kamiitti mirga isaa kabachiifachuu danda'a. Maarree kaawunsiliin tokkummaa waldaa amantoota warra wangeelaa Itoophiyaa dhaabbata amantaa gurguddaa kan amantoota warra wangeelaa 14 of keessatti qabatee ijaarameefis kanumaafi. Waaqayyo waaqa araaraa fi dhiifamaa ta'uun mirga ofii tikfachuu kallattii kamiinuu nama hin dhowwu. Kiristoos fannoo irratti dhiiga cophaa dhiisiif kan jedheef cubbuu keenyaaf malee utuu namni akka barbaade sitti tufuu calluma jedhii ilaalinuun jechuu isaa miti. Seeras Waaqayyotu dhaabe utuu seerri hin jirree nuyyuu hin jirru. Kaawunsiliin tokkummaa waldoota warra wangeela Itoophiyaa kan dhaabbateef wangeela lallabuu cinatti mirga dhaabbata isa jalatti walitti qabamanii abbummaan tiksuufi. Kanaaf yeroo qaamni barbaade gadi ba'ee maqaa amantaa kanaa xureessu waan amantoonni warra wangeelaa ittiin amanan anatu siif beekaadhaan akka barbaadetti itti qoosaa oolu calliftanii ilaaluun dhaabbaticha leenca ilkaan hin qabne taasisuudha. Kanaaf maqaa amantaa kanaa xureessuuf akkasumas amantaa dhaabbanni amantaalee gurguddaa 14 kunneen itti amanan akka sadarkaa nama dhuunfaatti gadi buusuun kanneen amantaa kamiyyuu bakka bu'uu hin dandeenye yeroo dhugeeffataa amantoota hamma kana irratti qoosan callifamee ilaalamu hin qabu. Kanaaf dhimmi kun kallattiin isin ilaallata waan ta'eef tokkoffaa atattamaan maqaa balleessii amantaa kana irratti geggeeffamaa jiruuf gadi ba'aa ibsa balaaleffannaa kennaa. Inni lammaffaan immoo qaama gocha badaa kana keessatti hirmaachuun maqaa amantii kanaa xureesse hatattamaan karaa ogeessa seera keessanii seeratti himachuun mana murtiitti dhiyeessaa adaba barbaachisu akka argatus taasisaa. Egaan kun wanta baay'ee irratti yaadamuu fi ilaalamuu qabudha. Gama kamiiniyyuu balleessaan kun mucaan kun baay'ee keessa ba'aa jira waan ta'eef itti yaadamee namni kun seeratti dhiyaachuu qaba. Kan seeraa olii tokkollee hin jiru. Hundumtuu seeraa gadidhaa, seeraa gadis jiraata. Kanaaf akka barbaade amantaa namaa halkaniif guyyaa arrabsee ittiin jiraachaa mindaasaa godhachuu hin danda'u. Namni tokko amantii barbaade hordofuuf mirga qaba. Garuu immoo ganamaa galgala mirga amantaa namaa arrabsuu fi amantaa namaatti qoosuu hin qabu. Kun walitti bu'iinsa sabaaf sablammii akkasumas amantaaf amantaa gidduutti uuma waan ta'eef mootummaa fi akkasumas illee dhaabbileen amantaa dhimma kanarratti dammaquun furmaata akka itti laattan jaalala Waaqayyoon isin gaafannaa. Eebbifamaa. Nagaa keessan nuuf ta'a.